Aansuudhaan sa'aatii hanga qabnu gabaabsa sana keessatti nabiin sallallahu alaihi wasallam irra hedduu wanni ibidda nama naqaa afaanii fi qaama saalaatii jaan. Afaanuma kanaa fi qaama saalaatiin namni ibidda seenaa jaan. Irra hedduu wanni ibidda nama guuraa. Sanirraa badii takka tan nama dhuunfaatiis galaafattee isa dhuunfaa qofaa miti. Hawaasa irratti rakkoo fiddu. Diinagdee biyyaa irratti rakkoo fiddu. Fayyaa biyyaa irratti rakkoo fiddu. Isiisan yeroo gabaabduu kana keessatti waliin laaluu feena. Sunis maal yoo jaan, torban nabiin alayhi salaatu wassalaam halaaktuu taate irraa fagaadhaa ja'an keessaa takka, min akbaril kabaa'ir, irra guddaa diliidha, zinaadha, sagaggaalummaa. Sagaggaalummaan yeroo ammaan tanaa kana keessa akka baramtee waan aadaa takka hawaasa kana bira waan fudhatama qabu takka ta'ee, namni tokko ni heerumeerra ilmoo manatti deeysee abbaa isiitiin ilmoo maqaa yoo moggaafte, manuma teeysee intalti ilma abbaa tokkoo akka ilmaan abbaa tokkoo ta'anii abbuma isiitiin maqaa yaamtee ilmaa boloo aboloo jettee guddifachuu aadaa godhate. Rakkoon hiitee harkaanu qabdu hiyyummaa keessatti nu hiite, wallaala keessan nu hiite, gabrummaa keessan nu hiite, baraa gadaa jijjiiramni hin jirre namni alaalalee itti boo'u jiru, rakkoo dhukkuba adda addaa nurratti sallatte, nurra moosiftee mataa gannu qabdi. Rabbi subhaanahu wa ta'ala akkuma Qur'aanaan dubbatee, wamaa asaabakum min musiibatin, fayya dhabuun, waa harkaa dhabuun, gabroomuun, miidhamuun waan harka keessaniin isin hojjettan malee wanni takka illee nuti akkanuma kaatee isin tuytu hin jirtu jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Hoggaa haqiiqatti as deebinee laalle, maaltu jira waaqee keenya kana keessa? Zabana dubartiirraa hayaan deemte, qaanfiin deemte, dhiirarraa qaanyiin deemte, qaanyiinuu qaanfatte, qaanyiinuu namumarraa'uu qaanfattee'u. Maal qaanyetti, maal qaanfattiimi, maal safuu qabdiimi, qaanyiituu isiirraa'uu qaanfate. Zabana dur keessatti dubartiin safuu qabdi, sagalee ol kaaftee hin iyyitu, hin dubbattu, hin lallabdu, hin waccu. Zabana ammaa kana keessatti dubartiin silaa guyyaa 2 aangoo qabdi jedhan, guyyaa 2 aangoon isii jajjabaadhaa jedhan, amma guyyaa sadaffaa hunda dabalatee jira. Guyyaa namni du'e sheekii shariif yoo as dhaabbate us jettee hin dandeessu, iyyeensaa fi gangalachuu namnummaan tokko hin danda'u. Guyyaan lammaffaadhaa guyyaa intala kannan taa'eetuma haati abalu maal jette jaa madaba ciqilfatee, kuunis maal jaan, aboogaa bultii xiqqoo jaarreettanii guddoon diiginaa waan beerri kun jee nurraa kannaan siin jee, dilli amma saffii awwalaa taa'u kun hundi liqaaman barisa bulchuu jiraa beekee funyaan lafa rigu. Dhiira ibsee malee hundi warra funyaan lafatti isaan riguu jiraan siin jee. Guyyaa intala kannan tokkoon isaaniitu namuu achuma dhaggeeffata. Akkam jaa warri gaadaa san, haadham harree maal jettan jaalaal tokko ejjetee amantiidhaatu akkana jee, amantaarra ejjennee deemnaa, sheeyni aangoon qabu sheeyni sheekummaa isaatiin nikaa godhee idduu ba'u, gandi soddaa lamaa wal lafa warrigu, abbaan injifate ka mudawwa irraa baasanii fi ka marxoo irraa buusanii fi ka dhaabanii waasii yaamsan idduu daaraa haqu. Namni karaa nagayaatiin fuudhuurra sagaggaaluun amma aadaa taate. Yoonii fi obboleettii fuudhe, obboleettiin dhuftee isaan kanaa mana kana keessaa ergamte, obboleettii tanaa wajji galee ilmoo wajjin dhalus khalaas. Abbaan manaa yoo du'e obboleessi dhufee ilaaluurra durriyyeen tokko, namni jarkaana fuudhu tokko wahii dhufee usee asii biratti afaan kaatee bira lulluuqqatee. Dib irraa godhu. Amma rakkoon biyya kana keessa haalaan baay'achaa jirtu rakkoo sagaggaalummaati. Sagaggaalummaan nama sagaggaalu qofaaf osoo hin taane mujtamaa kana hawaasa kanaaf rakkoo ummata kana miidhu jirti. Diinagdee ummataa kuffisu jirti. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gaafa sagaggaalummaan biyya keessatti mul'atte dirree baate dhukkuba afaan isaa hin beekne Rabbiin biyya keessa bobbaasa jedhe. Dhukkuba maallaqni keessan hin wallaanne Rabbi isin gadhiisa jedhe. Nama hundaaf sadaqaa kadhatanii dhukkuba akka kaansariidha. Dhukkuba akka dhullacitaa. Dhukkuba afaan isaa hin beekne akka goflaadha. Hedduu isaa Rabbiin uummata gadhiisee asii biyya alatti hanga wallaanamuuf deeman takkatti. Dur namni yoo kaa warra wal hin dhaalle intalallee ittiin kannan warra duunee hafnee hin qabne intala ittiin kannan waan ajaa'iba namatti ta'u. Amma rakkinni biyya kana keessa jiru rakkoon sagaggaalummaan aadaa taatee namni laallatee mana dhiirti hin jirre itti lulluuqqatu mana dhiirti hin jirre barbaaddatu dubartii bira naanna'uu waliin lulluuqqatu sheekhi shariif sheeynii yoo as taa'e hin qaanfattu dubartiin ajaa'iba waan sitti ta'urraa sheekuma idduu dhayxee harka dhiirarra kaayyatti bira gattees guyyaan lamaan dubartiin duraan aangoo qabdu ka sheekii shariif hin dhageenye guyyaa du'aatii fi guyyaa intala kannan ture amma guyyaa diggisii waa eeyba wayiitiis khalaas dubartiin gonkumaa'u sheekii shariif as ta'a taa'u sheeyninuu mataan isaa qaanyi qaanyiin mataan isiidhaa qaanyi. Qaanyi maal qaanfatti? Qaanyiin isinirraa qaanyoytee jirti. Sheekha maal qaanfatti? Sheeyni nu isinirraa qaanyee jira. Akkanatti addunyaa tana sagaggaalummaan baay'atte. Rabbi subhaanahu wa ta'ala walaa taqrabu zinaa dalaguu miti ittiin dhihaatinaa zinaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala ittiin dhihaatinaa jedhe. Amma namni ajaa'ibumaa ta'u jira bar baasaa. Innahu kaana faahishatan wa sa'a sabiila karaa jahannami nama geessu hedduu fokkotaa. Jarana karaa kanarraa maqaa daandii sanarraa dheeysa. Walladiina Rabbi subhaanahu wa ta'ala mu'mintoota gaaniitu wasafu. Warri Rabbitti amane warri ibaadaa godhu warri Allahan tokko jee itti amane laa yad'uuna ma'a Allaahi ilaahan aakhara Rabbii biraa Rabbii wajjin hin yaammatan. Walaa yaqtuluuna nafsa lubbuullee ta Rabbiin ajjeesuu haraam godhe hin balleeysan. Walaa yaznuuna hin sagaggaalan jee. Waman yaf'al dhaalika yalqa athaama qixaaxa isaa laalaa dhandhamuuf jiraata. Namni waan amma olitti dabare kana Rabbi wajjin waan biraa gabbare namni lubbuu takka haqaan maletti ajjeese namni zinaa godhe jee. Sagaggaalummaa lubbuu namaa balleessuu qindeesse. Sagaggaalummaa shirkiidha qindeesse. Ijtanibuu irraa fagaadhaa. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sab'a al-mubiqaat al-muhlikaat hongeessituu torba ta halaaktuu taate irraa fagaadha osoo Rabbi je'ee lallabu osoo Nabiin alayhi salaatu wassalaam waa torba diisiin akbara kabaa'iraati irra guddoo diliidhaati irraa fagaadha osoo Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa je'u Lubbuu ajjeesuu, Rabbi qindeessuu, zinaa godhuun sadarkaa takka keessatti Rabbi Qur'aanaan aayat takka keessatti dubbate. Nu biratti amma laaftu. Haati manaa abbaa manaa irraa duunaan khalaas lulluuqqata durriyyee wajjin eegalte gaafa kaan dhiitoyte osuma garaa irra waa keessa namni sadi hooma sadi jibba jedhe. Namni mugoon namaa irra jiru barii lafaa jibbaa. Namni bishaan haraam garaa qabu dhaloota baatii jibba jedhan. Dhawaatoo baatii dhalattuun garaan afuufamaa deemaami. Dhaloota baatii jibba jedhan. Namni niitii jaartii badduu manaa qabu ammoo. Aduu dhiha aduu jibba jaan. Hoggaa aduun dhiite yaa'ii si gala. Namni osuma bishaan garaa qabdu kana dhooysuudhaaf akkana jettu gaafa kaan jaartiin abalu dib gootee bar jaan. Kabajaan dubartiidhaa bakka lama jetti Somaaleen. Duute qabrii isii, jiraatte jaarsa isii bira. Abbaan isii sattaruu hin danda'u. Abbaa isii biratti dubartiin sattaramuu hin dandeessu. Abbaan yoo silkii olaantuu biteef, abbaan yoo makiinaa biteef, abbaan yoo huccuu biteef, abbaan yoo fi gosa nyaataarraa min kulli nawi biteef, waan isiin feetu kan biraa bituu dandeessa. Fedhina isii guutuu dandeessa. Kabajni dubartiidhaa jaarsa isiiti jira. Kabajni dubartiidhaa jaarsa isii bira. Abbaan kabaja itti godhuu hin danda'u intala isaa. Ati amma intalti tiyya kabaja qabdi, guyyaa takka silkii qabattee hin beektu jettee itti ni kakattaa. An silkii ilmaan kiyyaa bitee hin beeku. Bar diiggalli hedduu jira. Ka ilmoo teetiif silkii bitee diiggala hedduu haaseessi. Amal 2 warri isaanii silkii ni qabdi hin beeku, an amal 2 silkiidhaan wajji fayyadamu jira. Bitee kannee fi jee diiggalli hedduu jira beeku. Abba kabaja eegu jirta, intala tee itti kakattaa'us itti kakattaa'us. Rakkoon dubraa isin harkaa qabna manatti eegu jirra jettan kana silkii bittee fi harkaati kaa'u baattus ka bitee kannuuf diiggalli hedduu jira. Bakki isin kaattu ni jirti. Ayi takkaa irratti hin agarre. Yaa obboleessoo, rakkina sagaggaalummaadhaa kan deemu jiru akkamitti ilmaan guddifannaan, eessatti ilmaan guddifannaan gaafi. Dhiiroo gaafaan du'e qabrii akkamittiin ciisaan gaafi. Jaartiin teenya maal taatiin, wanni maal mudattiin, maal dhagayaa oolla, maal harkaa jira? Jaartiin nama kabaja qabu, jaartiin nama kaleessa ibaadaa safee wala dhaabbatu, osuma jaartiin jaarsaa wajji jirtu kan jaartii jaarsarra balleessee jaartiin kalaas ati dhiiraa miti jetteeni dhiiftee biraa kutte hedduu. Osuma irra badduun jaarsaa wajji wal dhabdee heerumte, jaarsaa wajji wal dhabdee hiikkattee, ammoo karaa biraatiin ni kaanaddee hiikkatan, namni wal lolee beeka. Jarri wajji jira ammoo. Osoo nikaa kanaa qabduu fiigdee kaan jalreetti. Ni fuudha. Hoggaa sanii wajji wal dhabde fiigdeeti jaarsa itti deebiti. Jaartumati deeffata kun ammaayis wasakni. Amma addunyaa akkanaa kana keessatti akkamitti jiraatta, obboleessoo? Amantiin Islaamaa haddii keessa jirti. Daangaa keessa jirti. Akkamitti dubartii takka hojii akka walitti dhufan namni waan godhee jira? Dhiiroo, dubri dubrummaan heerumuun haraam taate? Maal jechuudha? Rakkoon sagaggaalummaadha. Abbaan osoo arkuu, haati osoo gartu, ilmaa intala wajjin teessee hojii lulluuqachiisaa. Yoo taaziyaan dhufte barraadaan babbareedaan qabamee uffata babbareedaa uffatanii mana taaziyatti bakki wajjin ta'an kopha achi jiranii dhaqaa jedhanii bara. Achi jiranii mana kophaa wal barbaaddatu. Du'a dhufan moo isaan diggisii sagaggaalummaa dhufan? Laalaa mee isin isaa jeen jeyna, laalaa mana taaziyaadhaa if moggaa, laalaa eenyu sharaa keessa taajja? Mangudduma dulloomti. Sheekootum dargaggeessi shamarreen eessa jirti? Barraadaan chokkolataan dhaabame eessa jira? Barraadaan bunni hojjaa gurraatti, warri shaayii gurraatti sanuun agarre jimaa bishaanumaan qabamu eenyu? Manguddoota isin sharaa keessa teessan. Dargaggeessi eessa jira? Shamarreen eessa tattaa'u jirti? If moggaa laalaa, bayyanadhaa. Ni agartan garuu beekaa diddan. Tolbaan ijoolleedha silaa yeroo isaaniiti. Yeroo isaaniiti. Balaan hoggaa dhufte hunda waliin dhoyti. Nuyi wanni dubbannuuf rakkina boru dhufu. Mujtamaa kanarratti zinaan sagaggaalummaa maal akka fidu waan achi ilaallee agarruuf amma dubbanna. أي الذنب أعظم؟ Yaa ergamaa Rabbii عليه الصلاة والسلام, diliin kamtu gudda jedhanii Rabbi gaafatan. Ati Rabbiif hiriyaa godhu, fakkaataa godhu, kan inni si uumee jiru. ثم أي yaa ergamaa Rabbii, eeganaa tamtu guddoo diliin jennaan. An taqtula waladak, ilmoo tantee ajjeesuudha. Khashiyata an ya'kula ma'ak, na wajji nyaata jettee, rizqii tiyya na jalaa qaba jettee ilmoo ofirraa gatuu barbaadu. Hedduu hayyummaa sodaadhaaf amma ilmaan gatu jiru. Dhala dide shiftaan, nutti hin dhalin. Nama darasaa keessaa meeqa agarre? Ka jaartiin maa gara qabatta jee abbaan badii fi itti naqee ka'ee biraa fiigu. Maal jechuun, abbaan badii isa moo isii? Maa itti maa dura duraa fiigee bira dhaqe? Deebi'ee maa gara qabattaa? An dhaluun fadhu. Dhiisee biraa fiigu. Ilmoo tantee rizqii tiyya na wajji nyaatti jettee ajjeesu. Lama tamtu eeganaa yaa ergamaa Rabbii jennaan, ati jaartii ollaa keetitti sagaggaalu. Meeqaatu hiriyaan osoo hojii yaatu jaartii wal jalatti balleessiti? Meeqaa jaartii wal jala naashidoomsiti? Meeqaa jaartii wal jalaa baafate? Maa barbaachisa kun? Hedduu nama Rabbiiti, nama nama ibaadaa godhuu fi nama masgidaan baane fakkaata, nama nagaa anna galitu fakkaata, garuu jaartii biraa irratti hin laalu, jaartii irratti hin fuudhu jaaniini nama gaariidha. Akka mataa lafa qabee meeshaa bitanna jee yogguu karaa bu'e, tafadhu sanii natis meeshaan bitadha jee hibbee waliin baanaa jee magaalaa biraa kageeffatu. Nuti bar waan quban qabnu nun seenaa isiniif itti ishaaraa, isin akkama laaladha, achii daawwitii achi ilaalaa. Isin hedduu hattuun meeshaan bitadha jee gaafa biyya biraa imalu, tafadhu san ijaan xaqqasee, haa yaanu, bakki itti wal garru magaalaa akkasiiti, makiinaa horanichi wal argan jedhu. Isiin ammoo narratti hin fuune jettee asii teessee miskiintitti irraa hajjirti. Hin fuune, karaa halaal hin fuudhu inni hattuun ammoo anna jira jetti. Nama isin hin beeknetti himtan. Sheekootii akkanatti halluu irratti uwwistanii waan inni gootanii barbaaddattan. Namni ijaan hogguu inni waa laalee ijji walii deemtu dhooysanii illee dhokattu jaan. Walli isaanuu baasee jira waan tokkotti jee isin ni beektaniini. Waan addunyaa kana keessa jiru takka lama beeyna. Cal jenneetuma yaa Rabbi dhoysi, yaa Rabbi gaafa jennee usnu rakkoo akkana jira, addunyaan akkana jirti. Hedduu namni obboleettiin lamaan jaarsa tokkorraa walitti dhalanii, amantiin bari jaarsa tokko walitti heerumuu eeyyamti. Akkuma dalayduu as ta'anii jaarsa tokkorraa walitti dhalanii hundinuu maqaa kanumaan moggaafatanii ilmaan mana barumsaa geeffatan. Obboleeyyan lamaan irraa kamana tokko keessa dhalee jira. Hedduu nama biyyaaf wareegamuudhaaf kute. Makalaakaa ta'ee daangaa xarafa eeguudhaaf taa'u, kaasii biratti afaan kaa'atu, kophee hidhatee halkan achi biratti lulluuqqatee achi bulu, maanqut quubsitee mokoronii gaafatti affeelte, asuma bullaa qoy jeeni. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahaabaa isaadhaa gaafa duula deeman, qabsaawanii diin kanaaf, gabrummaa gabroota jalaa gabrummaa Rabbii tokkichaatiif gaafa uummanni bilisa baasuudhaaf qabsaa'u san, jaartiin warra mujaahidoota, jaartiin qabsaa'otaa sayyida, akka haadha mu'mintoota lakkaawamtu. Namni qe'ee san balbala san bee haddii irra dhaabamu. Amma hanguma inni asii wahiin bitadha jee karaa deemu yookaan biyyaa hin qabsaa'a jee kutu eeggatti. Jaarsi silaan dhufu jettee meeqaa jaarsa duubaa dibji asitti ulfaa'ee dhalu jira. Yaa jaran, nuti firqaa islaamaatu ni dinne. Da'awaan baa khuruujaa guyyaa 40, ji'a 4 jettee baatee jaartiin duubaa dhaltu sanuu ni dinne, hin ta'uu, taa'a. Jaartii keetirra teessee jaartii tantee masruufuun jihaad, amantaadha. Ilmaan kee masruufuun amantaadha. Aboo, jaartii tantee hadiyyoo dhiiftee hin deemin jenneeti firqaa sanuu dinnee dhorkine. Nama biyyaaf qabsaa'uudhaa deeme miseensummaan isaanii gaafa dhaqee tulleessu, gaafa dhaqee ilmoo irraa naqu, gaafa jaartii duubaa itti galu, akkanaa fi biyyaaf akkasii kaa qabsaa'uu fi akkanatti gaggeessuudha. Jaartiin kabajamuu fi masruufamuu qabdu, eeggamuu qabdu. Nama biyyaa qabsaa'uu deeme jaartiin isaa masruufni bareedaan ba'uufi qaba. Eegumsi cimaan eeggamuufi qaba. Aadaan ummanni keenya dur qabu akka manguddootti, akka heera uumaa hambaatti balleessitan, amantaa islaamatti hin bultan. Ganda waliin dhaalle bar namni intala ittiin kennu bar. Yoo obboleessi guddaan du'e, obboleessi xiqqaan, ummanni keenya aadaa dur qabu. Yoo fuudhin isii kana dhaalee ilmaan wajji guddifta. Boo, nuti warra jabaa. Ka du'e du'e, duunee hafneen jiraachuu qabdi. Eega gurbaan keessan du'e, miyyootan akka tadiyyootti dhiifnee mana kana yoo deemne, boru yoo gartee waan hin taane miyyoon tun raawwatte, maqaan nu bada. Keessan qofaa mi keenyaa bada. Kanaafuu nama keessan tokko as kannadhaa jaa warri intalaa taa'e, warri kabaja ofii eegu. Amma kabajaan intala kannachuurra, kabajaan intalti heerumurra manas si dhalu wayya. Yoo gurbaan hin fuudhin, taa akka booda dubra si fuusifti, dubra fuusisuu qabdaa miyyoo jedhaniin, ayyeen hin fuusisa jettee itti heerumsiisan takka. Yoo gurbaan fuudhee jiraate, jaartii gurbaa si yaamaniit, nuti intala tana kophaan dhiifnu, ilmaan kanaas kophaan dhiifnu, tanaaf isaaf kan nu deemna, deem raada takka maarii fidii kootu. Jaartummaan tee deemtee raada maarii sii fiddee, jaartii obboleessa keetiin ni kaasii gooti. Akkanan namni wal tiisaa ture sagaggaalummaarraa. Ilmaan diqaalaati warri biyya balleessu. Warri mataa jabaatu diqaalaa. Warri waa shakku diqaalaa. Diqaalaa yeroo hunda isin amantu. Yoo gachiifte na ajjeesuu deemanii jedhe. Yoo nama hojii teesse nama kana ofirraa eegi. Diqaalaa diqaalaa beeka jaa. Akkanumatti inni akkanumatti ta'a. Guyyaa hunda oguu khayri dalagu hundaa'u, dhiiroo achii maal jaan, achii maal jaan, bu'uma shakka akkanumatti. Diqaalaan yeroo hunda istiqraara hin qabdu. Biyya diiti. Ummata kee. Yaa abboota kee. Dhaloonni akka nu harkaa hin banne, ani abbootattis ni dhaammadha. Ummattis ni dhaammadha. Obboleessattis ni dhaammadha. Nabiin sallallahu alaihi wasallam dayyuusoonni jannatan seenan je. Dayyuusni obboleessa obboleettii badi jirtu arku kabira kutu. Dayyuusni abbaa intala badi jirtu arku kabira kutu. Dayyuusni intala haadhaa intala badi jirtu agartu jannata rabbii foolee dhagar. Yaa jara, karan deemu jirra, sagaggaalummaan dhuftee namni amma namni abbaan manaa duunaan jaartiin abaluu dhaltee dhageessa. Maaltu jira amma addunyaa kana keessa, aalama kana keessa maaltu jira? Abaluu du'ee hin jenne, jaartiin abaluu dhaltee dhageessa. Ee, isaa dhalte, qabrii ol deebi'e, isaa qabrii dhufe, maal inni kun? Nuti muslimaami. Hijaaba uffattee hijaaba jalatti sagaggaaluun, niqaaba kaattee niqaaba jalatti sagaggaaluun maali? A'uudhu billaahi mina shayxaana rajiim. Ummanni keenya dur dubartii yoo akkatti dargaggeessi harkaan qabate raada fide. Eenyuutu sii gulanteessi? Eenyu kan siif kan? Ati akkamitti jaartii dhalaa irree isii qabachuu dandeessi? Eenyu? Sheeka kamtu ni kaasii godhe? Manguddoo tamtu sii gulanteessi jedheen. Amma dubara akkamii guddifannaan yaaddoo biraati. Inumaa warra badiidhaaf deemu hadafee namaa afaan ba'u hin barbaadan. Taabaluu san takkaa naman dubbistu jennaan, wallaahi sharxii naa qabi. 500 yookaan 5000 sin qabsiisa yoon an dubbisee sin garsiisin. Sharxii naa qabi yoon an ziyaaree sin garsiisin. Sharxii naa qabi yoon an gartee silkiidhaan haaseessee sin garsiisin. Sharxii naa qabi, silkiin qabdu misin, silkii bitee fi kannee fi yoon an itti haasayin. Akkana jirti dorgommii. Ta nagayaa balleessu. Ta baddee inumaa ni hun dubbisanii. Intala sheekaatii isin, intala sheekaa san aboo yoon an dubbisee sin garsiisin na agarta gaa. Akkana. Aboo, rabbi sodaadhaa ta'a. Fayyaa rabbiitiin akkana saggaartanii sagaggaalu jirtanii ta'a. Ta'a. Yoo as bakka kana dhaabbannee rabbi wali kadhanne ni laamshawtanii ta'a. Ani isinittiin dhaammadha, dargaggeessa taa'a. Dubartii taa'i. Hiree tee eeggadhu. Abbaan manaa sirraa du'u naamusaan. Gurbaa qabeenya qabuun barbaadan je'ini hiyyeessa tokkotti hirkadhu, jiraadhu. Haraam irraa si'aatiif. Taa'i, fasaada biyya keessan fidin. Biyya tanan balleessin. Dinnaan dhukkuba isinitti wallaalamuu hin dandeenye rabbi ni fidi. Taa. Bakka tana dhaabbannee waa hedduu kadhannee Rabbi nuu ta'e taa'a. Rakkoon baajaaj halkan deemuu dadhabdeef baajaaj albeergoo sagaggaalummaa taateen halkan shufeerri hundi shamarree bira kaa'ee galgala namumaafuun dhaabu gola hunda keessa seenee baajaaj hundi akkatti urgufatti boo. Riibaa keessa olii gayyaatee. Baajaaj san Rabbiin fideeti dhukkee irraa kaasee galche kararra. Halkan amma baay'ee karra ni jirti. Akkana Rabbiin aafiyaa fide. Taa taa yoo Rabbiif jecha as dhaabbannee lallabu taate haballi isinirraa barbaadaaf arra haballi nuu kafalta jechuuf yoo lallabu jiraanne malee taa ni laamshawitanii taa. Asara keessanii badaa taa. Sagaggaalummaan waan Rabbiin seeratee taa'a. Daangaa Rabbii cabsinaa taa'a. Karaa nagayaatiin fuudha. Isinis ilmaan keessan karaa nagayaatiin kanna diddan. Killeen ajoojtuun mana keessan keessa gara gaggalti. Ilmaan halaaliin dhalate maan guddifne ilmoo diqaalaan dhalattee ilmoo diqaalaan ni guddifta. Ilmoo halaaliin dhalatte ilma miskiina kennitee maan guddifne. Ilmoo diqaalaan dhalattee ni guddifta. Maqaa ittiif moggaaftee intala mucaa ilma kiyyaati mucaa intala kiyyaati jettee intala gartee muciyyoo tiyyaati jettee ni guddifta. Diqaalaa'u maqaa abbaa eenyu abbaa itti yaama abbaan beeytanii eenyu abbaan ana akaakoodhaan maqaa akaakootiin kayaamtanii mana barumsa galmeessu jirru hanga qabdi. Maan teenya? Karaa nagayaatiin dubraa daldala maa walitti hin heerumsiifne? Maaliif dargaggoo fi shamarree heerumaa fi fuula kuttan? Dargaggeessinis taa'i carraaqqadhu dalagadhu fuudhi. Fuudhi. Deemtee silkiidhaan dubartii namaa manaa baastee ta manaan bayiniin manaa baasuu qaba. Ta takkaa hin dhungatamin dhungatuun qaba. Ta takkaa hii. Maarroon ta'in maarroo godhuun qaba jettee gaafa fiigdu maal jechuu ati? Taa'a. Micciireen Rabbi isin paasta isaa taa'a. Taa'a. Ani hadaraa isinitti hin dhaamma. Badii magaalaa tana keessa jirtu manni haa lakkaa'u. Ollaan haa lakkaa'u. Dubartiin heerumtee heerumaa gabbaate khalaas abbaan isiin danda'u obboleessi hin danda'u sheekha sodaattu sheekni hin danda'u khalaas shiifa yaatee jirti jechuudha. Namni qullaa huccuu mana sireetiin karra deddeemu jiraami eenyuufi hillima bar dhiirota naaf qopheessanii akkasii yaa'anii bara. Huccuu qullaa tana kaatanii na arki. Asiinis na laali, achiin na laali, asiin na laali. Yoo namni tokko isii dubbisu baate galtee maaliin balleessa irra namni maana dubbisuu dhabe, maana lakkafuu dhaban, maaltu natti irrate. Min gollabbinyaan. Namni rifeensa hin qabne fuudhee waan tokko 400 500 akka nama rifeensa qabu gixxima si godhatte dilli akkasitti tullaa isaa rifeensi fakkaate ati. Wayi rifeensa nama qabdi jetta. Dooluun tun asii rifeensa jettee asii koffattee akka waccartee eeguu akkas deemtan rifeensa seete ati. Hattuudha sun. Hillima sii qopheessite si hatuuf deemtu. Firraa eegi. Ija hin babaasin burdi. Maal taate? Ija hin babaasin. Hoggaa huccuu irraa fuute wanti malaaxaa yaa rabbi eeysaa hin tana mudadhee jechuu teeysa. Huuba irraa dhabuu teeysa. Wanni akka mataa ol qabee deemu tun hundinuu hattuudha. Hin qabdu rifeensa. Naa siima. Dhalaa rifeensa qabdu yoo bakka ol tultiu gaddachaaftee nagayaan akka ibaa akka rabbiin jeetti uffatti. Akkana ol gootee deemti isiin. Tulluun dilli asii fi asii akkanatti hanga ceekuu lamaan guutuu warri rifeensuma seeti. Wallaahi waan na bitamu jira. Osoon bitee silaa fidee si garsiisee akka tasitti ol qabee guyyaa tokko si garsiisuu hin danda'a. Kanaaf Rabbiin sagaggaalummaa biyya keenya keessaa Rabbi haa baasu. Amiin jaa Rabbi nurraa haa baasu. Maqaa amantaatiin nama sagaggaalummaa biyya kana naquu barbaadu jira. Rabbi nurraa haa hidhu. Huccuu qullaa kaayatanii harma dirree baasanii hudduu dirree baasanii namni akka nu dogongorsuu barbaaduun kun diin nu harkaa balleessaa, rizqii balleessaa, fayyaa balleessaa, tokkummaa balleessaa jara keenya. Ilmaan keenya Rabbi nu haa tiisu. Dargaggeessa keenya Rabbi haa tiisu. Shamarran teenya Rabbi haa tiisu. Haadha manaa teenya Rabbi haa tiisu. Rabbi nu haa tiisu. Hamtuurraa Rabbi nu haa eegu. Nama didee badiin dalaga jiru dhawaa isaatiin Rabbi nurraa haa dha'u. Qabaa isaati Rabbi haa qabu. Biyyan balleessin Rabbi nu keessaa isaa haa balleessu. Biyyan balleessin Rabbi nu keessaa haa luqqisu. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alhamdulillahi rabbil aalamiin. Allah ya aziz ya karim ya Allah.